أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد بستكشو. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kuni barnoota keenya kitaaba Usuulu Salaasaa sanarra jirraa. Usuulu Salaasaa arraa jalqabna kunoo bakka kitaabni Muhammad ibn Abdul Wahhaab Usuulu Salaasaa hundee sadeen ka jedhamu asirraa jalqabna. Kitaaba ol deebisee. فإذا قيل لك yaa ilma namaa wayta siin jedhame، ما الأصول الثلاثة maali hundeen sadeen، التي hundeen sadeen sunuu، يجب على الإنسان ilma namaa irratti kan dirqama ta'u، معرفتها isii beekuun. Hundeen sadeen ilma namaa hunda irratti isii beekuun dirqama taate maali wayta siin jedhame, dhiisigaa kitaaba bakkatti. فقل jedhi، معرفة العبد ربه gabrichi Rabbii isaa beekuudha, Rabbii beekuudha، ودينه diinsaa، ونبيه نبي إساء محمد صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم نبي إساء محمد beekuudha. Hundeen sadeen isa kana. Hundeen sadeen kun gaafii addunyaa irrattis, gaafa qabrii keessattis ilmi namaa gaafatama. Gaafii qabrii keessaati hundeen sadeen kun jedhi. Ilmi namaa maalirraa gaafatama wayita qabrii seenee? من ربك وما دينك وما نبيك. Eenyu Rabbiin kee? Diin kee eenyu? Nabiyyiin kee eenyu jechuurraa gaafatama. Si galee? Kana sadeen beekuun dirqama. Rabbii beekuu, toohida uluhiyyaa, rububiyyaa, asmaa'i wa sifaatiidhaan. Har'a ta'an jiru qaraatiin keessan irraa kun. Hayyee, ol baasaa si hadhaati. Hayyee, Rabbiin beekuu, nabiyyii beekuu, diinsaa beekuu, Muhammadin alayhi salaatu wassalaam kana beekuudha. Hundeen sadeen kan jedhamu, usuulu salaasaan kan jennu kunoo isa kana jechuudha. Hundee sadeen kan jennu maali? Kunoo jira kana sadeen. Tokkoffaan maali? معرفة العبد ربه gabrichi Rabbii beekuudha. ودينه diinsaa، ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم nabiyyi isaa Muhammadiin beekuudha. Nama hundarrattuu jechuudha. الأصل الأول gaafa duniyaa irratti jirus beekuun dirqama. Rabbii kee toohida uluhiyyaa, rububiyyaa, asmaa wa sifaatiidha waa'ee Rabbii barattee sirreetti. Diinsaas, diin kam caalaan diinii islaaminaadha. Islaaminaadhaan alatti amantaan biraa hin jiru kan Rabbiin qeebalu eega Nabi Muhammad ergame. Nabi Muhammadiinis nama ergamaa Rabbiiti jettee beekuudha jechuudha. Haaya, hundee sadeen kana amma hundee sadeenuu ibsa baay'ee qaba. Asirraa jalqaba. الأصل الأول hundeen inni duraa maali? Sana dubbanna jechuudha. الأصل الأول hundee duraati dubbanna. فإذا قيل لك wayta siin jedhame yaa ilma namaa، من ربك eenyu Rabbiin kee wayta siin jedhame، فقل jedhi، ربي الله Rabbiin kiyya Allahiidha. الذي رباني Rabbiin sunuu kan na guddise، وربى جميع العالمين dhufa aalamtootaatu ka guddise، بنعمه ni'maa isaatiin kan guddise. Kana garaa haadhaa keessattis qananii isaatti tola, eeganni addunyaattis gadi bahee itti tolaa jechuudha. Ni'maa isaatiin, ni'maa Rabbii lakkaa'amee. وهو Rabbiin معبودي gabbaramaa kiyya، ليس لي معبود gabbaramaan naaf hin taane، سواه isa malee. والدليل ragaan، قوله تعالى jecha Rabbii ol ta'eet، الحمد لله faaruun kan Rabbiiti، رب العالمين Rabbii caalamaa kan ta'e. وكل من سوى الله cufti nama Rabbiin male jiru، عالم caalama jedhama. وأنا anillee jedhe abbaan kee Muhammad ibn Abdul Wahhab، واحد tokko، من ذلك العالم caalama Rabbiin male jiru sanarraa, caalama sanarraa anillee nama tokko jedhe. Wanni Rabbi male jiru hundi isaatu caalama, makhluuqa jedhama. Caalama, anillee makhluuqa sanarraa, caalama sanarraa tokko jedhe Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kanaafu Rabbiinoo uumaadha jechuu. Rabbi uumaadha, inni kaanoo caalama, uumama jedhama jechuu. Kanaafu sifti Rabbii immoo hoo, sifti Rabbiidha, sifti isaa sifa qaba Rabbiin maal si jedhanii si dogongorsiisa warra sufiyyoota, ahbaashota maal jedhanii? Rabbiin gaa Qur'aanni fakkeenyaaf ni uumame moo hin uumamne siin jedhan. Rabbiin sifa qaba jennee sifa isaatiin Rabbi beenna. Asmaa'i wa sifaati ka jedhan. Sifa ni qaba Rabbiin harka ni qaba, dubbii ni qaba, Qur'aanni sifa haasawa Rabbiiti jedhan. Haya Qur'aanni kun ni uumame moo hin uumamne siin jedhan. Wanni Rabbi malee jiru aalama jenne Qur'aanni kun Rabbii miti Rabbi malee jiru. Qur'aanni kun uumamoo uumamaa miti siin jedhan. Lakki uumamaa miti jennaan. Maaliree sifa Rabbiiti dubbii Rabbiiti jennaan. Haaya dubbii Rabbiitiin alatti jira kunoo Qur'aanni nurka jira. Wanni Rabbiin malee jiru aalama siin jedhama akkami jennaan lakki nuti jennaan durumaanuu waan Rabbiin nuun jedhe jechuun dirqama. Qur'aanni makhluuqaa miti haasawa Rabbiiti. Haasawni Rabbiidha sifti isaadha sifti Rabbiidha uumamaa miti haasawa Rabbiiti jenna malee uumama hin jennu jennaan. Kanaaf akkasii insha Allah har'aaf hanganuma itti fufnaa salaatatu salaatamaara yeroo dabarsinee seenne waan ta'eef wa salli Allahumma wa sallim wa baarik alaa Muhammad wa alaa alihi wa sahbihi ajma'in.